Hordoftoota keelloo jirtu kuni qophii keenya chaanala Oromiyaati. Qophii keenya chaanala Oromiyaa irraa kana keessatti keessoo fi duuba marii biyyoolessaa jedhamu kana keessaa uummanni Oromoo maal eeggata laata kan jiruu fi qabxiilee kanaa wajjin wal qaqqabatan tokko tokko kakaafnee waliin ilaaluuf afur taanee dhiyaannee jirra. Bo Jamaal Ibrahim Ganamoo hojii raawwachiiftuu Oromiyaa Global Forum Minnesota Ameerikaadha. Dr. Mukgabayyoo Stockholm Sweden. Obbo Kumsaa Buraayyuu Perth Australiyaadha. Animmoo keessummeessaan keessan Tabsaayee Dheeressaa Toronto Kanadaadha. Akka waliin turtanuu kabajaa isin gaafachaa gara marii keenyaatti dabarra. Isin hunduu galatoomaa jara keenyaa Obbo Jamaal har'a sababuma ofitti si dabaluu barbaanneef iyyuu qabna. Har'a kana January 26 Majjii 26 waariirraa kaasee middeerraa kaasee duulli tokko jalqabama. Mata duree makaan irratti duula waliigala Oromoo addunyaa yaada marii biyyoolessaa jiru kan irratti kan jedhudha. Tarii kan ilaaluu barbaannes kanuma maaltu duula kana akka bantanu akka waamtanu sin taasise. Egaa Oromiyaa Global Forum xiqqoo ishee yaadachiisudha. Jaarmaa guddaadha. Jaarmaa goobaraman quba qabutti jaarmolee Oromoo bifa garaagaraatiin ijaaraman kan walitti qabeedha. Kan hawaasaa, kan amantii, kan ogummaa, kan biraa maal irraan fadhi laata. Jaarmaa guddaadha. Maaltiyyuu akkamitti kaaftanii haga biratti walii galtanii maaltiyyuu sin kakaase duula kana waamuudha. Sanumaan tariisa dhimma jajjabaa yaada kana keessa jiruttis dabarra. Baay'ee galatoomi obbo Tasfaayee akkasumas obboleeyyan kee warra wajjin dhiyaadhe hundumaa Dr. Makbib obbo Kumsaa Buraayyuu warri nu dhaggeeffattanis galatooma. Jara wajjin dhiyaachuu kiyyaaf baay'ee gammachuu guddaan qaba. I think Dr. Makbib wajjin yeroo tokko dhiyaadhe na fakkaata garuu Dr. Kumsaa wajjin yeroo calqabaatii fi hedduu itti gammada. Egaa karaa wannaatti haa deebi'u. Wanni nu kakaase wanti statementii kana keessa jaarmoota gara 63tu jira. Jaarmoonni mirga namoomaatiif falmatan, jaarmoota gargaarsa hawaasummaatiif yookaan immoo humanitarian assistance godhan, jaarmoonni akaadamii yookaan immoo ogummaa irratti hundaa'an, jaarmoonni communityidha yookaan hawaasaa, jaarmoonni beekumsa osaallee dabalatee jechaadha. Gara jaarma 63 waan biyya alaa kana keessatti silaa Oromoon qabdu almost homaa duubatti utuun hambisin dhimma marii biyyoolessaa abiyyi deemuun kana akkamitti ilaalla kan jedhu marii bal'aa banne statementiin bahe kun yookaan immoo labsiin bahe ibsi bahe kun Oromoo keessattis Oromoodhaan alattis keessatti yookaan mootummoota gamtoomanii mootummaa Ameerikaa mootummoota gamtoomanii kan Awurooppaadha kan Afrikaa kan hundumaa akka fedhiinii fi ejjennoon Oromoo maal akka ta'e akka beekaniif bahe. Maalii fi sababaan guddaan akkuma namni martinuu argu abiyyi otoo aangoo karaa seeraatiin ittiin dhufin hooggantoota Oromoo waliigalatti akkaan yaadutti mootummaa Oromoo guutuu manadhaa galchee ofii isaatii kophaa isaa dorgome jedhee sobaan aangoo qabadhe jedhee biyyattii shororkoo guddaa keessa galchee gara nama 250 ol erga lola irratti ajjeesanii fixaniin booda cinaa tokkicha qofarra kan Oromoo kan du'e lakkaa'amne kan Tigraay kan du'e lakkaa'amne kanuma gara abiyyiin jiru qofa yoo lakkoofnu gara 250 ol ajjeesanii uummata gara miliyoona 23 beelaan rakkoo keessa galchanii uummata miliyoona hedduutti lakkaa'amu mana isaatirraa qe'ee isaatirraa buqqisanii amma mootuyyuu anatu marii biyyoolessaa gaggeessa. Dura ta'an isaas ana, komishina isaas anatu ijaaraa, haal dura isaas anatu lafa kaaya, adeemsa isaas anatu too'ataa, diinagdee isaas ana faayinaansii godha jedhee namoota ofii barbaade filatee ammas akkuma duraanii abbaa irrummaatiin itti baha agartee marii biyyoolessaa kanas calqabumarraa lafa kaa'anii hundumti keessanuu Itoophiyummaa akka fudhattan warri kanan fudhannee warri ammootu qawweedhaan nafalmu akka kana keessatti hirmaanne kan jedhu haal duree hundumaa lafa kaa'ee kophaa isaa waan barbaade gochuu waan deemuuf kuni karaa baasuu miti. Mariin biyyoolessaa wanti barbaachisuuf rakkoolee biyya san keessa jiran humnoota hidhannoodhaan walolanis tahe humnoota karaa siyaasaatiin meeshaa maleeyyii jiranis tahe hundumaa kan dabalatu. Haal duree immoo kan isaan irratti walii galan, komishina isaan irratti walii galan, ulaagaalee isaan irratti walii galan, ka hundumti isaaniitu iyyuu eeyyee kun ni fudhanna ni baasa jedhu barbaachisa. Akka amma jirutti wanni abiyyi godhaa jiru akkuma duraan jedhe ani mootii biyya kanaati, mootii biyya kanaadhaatti nam tokkollee qufa'uu deemuu hin danda'u kan jedhu san gaggeessaa jira waan ta'eef akkuma gaafa Nobel Peace Prize fudhatu yookaan mootii badhaasa
nageenya addunyaa irraa addunyaa sobee kijibee fudhatee ammas marii biyyoolessaa kanas addunyaa ittiin sobuudhaaf akka nama nagaa barbaaduu fakkeessaa jira. Kanaaf addunyaanis akka waan kana dhaggeeffanne akka hin fudhanne hawaasonni ummatoonni biyya saniis illee akka agartee hin sobamne akkuma bara 2018-19tti katahuu qabu akkuma jedhe kana kan namni hundumtu irratti waliigale tahuu qabaa kan jedhu ummata addunyaas beeksisuudhaaf mootummoota gamtoomanittis erginee jirra. Gamtaadhaan jaarmoonni hundumtu so Oromiyaa Global qofa miti warri miseensa Oromiyaa Global yookaan waltajjii marii addunyaa Oromiyaa keessa hin jirres jaarmoota hedduu keessa jira communityleen keessa jiru jaarmoonni biroos akkasuma keessa jiru kanaaf baay'ee bal'aadha guddaadha waliigaltee Oromoo kan jedhuun baafne Oromoo consensus statement on the national dialogue in Ethiopia so waliigaltee Oromoo marii biyyoolessaa Itoophiyaa keessatti deemu kan jedhu irratti kan xiyyeeffatu qabxiilee gara 6 of keessaa qaba booda itti deebi'ee qabxiilee sanniin ibsuu nan danda'a yoo wanna ta'e yookaan ammoo ammuma qabxiin tokkoffaan yoo dhugaadhaan marii biyyoolessaa gaggeessuudhaaf fedhiin kan jiraatu ta'e the first thing that has to be done wanni ta'uu qabu immediate cessation of hostilities kan jedhu ummata Oromoo irratti duulaa jirtu ummata ajjeesaa jirtu dirooniidhaan ummata lafarraa fixaa jirtu waan ummata meeshaa maleessa kawata akka meeshaan qabne qonnaan bulaa Oromoo mana irra gubaa jirtu ijoollee ajjeesaa jirtu Tigraay keessatti Oromiyaa keessatti Beniishaangul keessatti naannoo Amaaraa Affaar keessatti babal'istanii lola gaggeessaa jirtu lola gaggeessaa jibbaa gaggeessaa karaa marii biyyoolessaa gaggeessuun hin danda'amu kanaafuu inni duraa tokkoffaan lolaa fi wal jibbaa hawaasa keessatti uumaa jirtan kana daddafaa dhaabaa kan jedhu inni lammaffaa immoo unconditional and unimpeded provision of humanitarian assistance jedha biyya keenya keessatti akkuma argaa jirtan ummanni keenya beelaaf saaxilamaa jira naannoon lollitti deemaa jiru naannoon akka Wallaggaa naannoon akka Booranaa naannoon akka Gujii loon ummata harkaa dhumee ummanni beelaa jira waan qotatee facaafate hin qabu waan haamatu hin qabu kan daldaleetiin bu'aa argachuu hin danda'u baankii irraa liqaan fudhate mataa irra koree jira ummata hiyyoomsanii beelaaf saaxilaa jiru lola irratti labsanii immoo akka inni hin qotanne akka inni hojjenne taasisaa jiru so ummanni kun gargaarsaa addunyaatirraa isa barbaachisa kanaaf immoo haal duree takka malee akka ummanni gargaarsa argatu balbala banaa kan jedhu inni sadaffaadha hidhamtoota siyaasaa Oromoo akkuma duratti jedhe keessattuu namoota ummata Oromiyaadhaaf mootummaa ta'uu danda'an mootummaa Oromiyaa hiitanii hooggantoota ABO hiitanii durataa isaallee mana keessatti irraa hiitanii manatti uggurtanii teessisaa Oromoota 50 ol ta'an qeerroo fi qarree hidhaa keessa galchitanii akkasumas ammootu warroota qabsoo haqaa ummata keenyaaf falman bosona keessatti dhiibdanii galchitanii karaa nagahaatiin deemnee biyyoolessaa marii biyyoolessaa geenayoonni jettan kun fudhatama waan hin qabneef hatattamaan warra mana hidhaa jirus mana hidhaa keessaa baasa hunda isaaniitu warra mootu hidhannoo ta'an isin falmaa jiran wajjin illee marii kanarratti akka qooda fudhatan balbala banuu isinirra jira kanarrattis dabalee maqaa marii labsii muddamaatiin Oromoo itinikaali qomoo sabummaa isaatiin gargar baaftanii mana hidhaatti galchaa jirtu kun hundumtuu dhaabbachuu qabaa kan jedhuun qabxiin sadaffaadha qabxiin afuraffaadha immoo Oromiyaa fi naannoo biraa keessatti illee humni Eertiraa kan alaa dhufe basaasotaatiif humna waraanaa dabalate akkasumas immoo humni milishaa Amaaraa kan silaa naannoo ofaa qofa meebiyyoon barbaachisa ta'u tiksuun irra jiru naannolee biroo keessa seenee ummata ajjeesaa jira ummata buqqisaa jira manarra namarratti gubaa jira qabeenya hawaasaa saamaa jira otoo humni alaa dhufe biyyattii san keessatti rakkoo guddaa uumaa jiru Eertiraaf kan biroo illee dabalate akkasumas immoo naannoo Amaaraati warri yaa'ee ummata rakkoo kun hundumtuu otoo hin dhaabbatin marii biyyoolessaa hin gaggeessine wanni jedhus baay'ee sobaa kijibaa kanaafuu fudhatama hin qabu akka amma deemaa jirutti kan jedhu qabxiin shanaffaadha marii biyyoolessaa amma hin gaggeessine jettan kana Abiyyi harka isaatiin ofii isaatii bocolee ofii isaatii hojjetee ofii isaatii qamashee dhuubee ummata irratti fe'uu barbaada paarlaamaan Abiyyi matammaan isaa kan inni harkaa qabu ka paartii tokkichaati prosperity partyidha paartii jibbamee ummataan tufamee kan hannaa fi ajjechaa irratti bobba'ee waan ta'eef inni amma ati gurmeessa jettu kun gartokkee qofa waan ta'eef impartial waan ta'uu hin dandeenyeef yookaan immoo walaba ta'uu waan hin dandeenyeef kan baabsine ta'uu waan hin dandeenyeef yakka warra hojjete hundumayyuu waan of keessatti dabalatuuf komishinni ati hundeessitu kun fudhatama hin qabu kan addunyaan arguu dandeettu kan warri walfalmii qabu walfalmii keessatti hirmaataa jiru hundumtuu itti amanan gurmaahuu qaba. Qabxiin jahaffaa addunyaanis isa Abiyyi mataa isaatiin dhuunfaa isaatiif aangoo isaa irra turuudhaaf tolfate kana otoo hin tahin
tartiiba haala tartiiba qabuun dura hostilitii amma jenne san fa'a hidhamtoota mana isaa gadhiisuu mana hidhaatii gadhiisuuf dabalatee koomishineen waliigaltee warra walfalmii keessa jiru hundarraan amanamaa ta'e kan jarri ijaaran irratti gargaaruu qabdu malee mootummaa Itoophiyaa sababa kanaan deeggarsa yaadaas deeggarsa diinaggees deeggarsa gorsaas akka hin kenninee fi furmaata fiduu waan hin dandeenyeef akkuma bara 2019 isin nama sobee Nobel Peace Prize fudhate san ammas addunyaa sobuu barbaada waan ta'eef deeggarsa akka hin kennineef kan jedhu mootummoota gamtoomanii akkuma duratti jedhee mootummaa Ameerikaa, mootummaa United States, China, European Union, African Union warra mootu ammatti qawwee itti hiraa jiru, diroonii itti kennaa jiru, warra United Arab Emirates, Turkey, Iran, warri kunniin hundumtuu wal falmii biyya kan keessa jiru karaa nagahaatiin akka furamu carraa banuu isinirra jira. Wal falmii san keessatti meeshaa waraanaa itti kennitanii nama fixu kana hin deeggarina. Karaa kanarraa dhaabbadhaatii karaan haqaa karaa warra falmii keessa jiru hundumayyuu dabalatu waan ta'eef kana of eeggadhaa kan jedhu dhaamsa dabarsinee fi dubbiin kana fakkaata jechaadha fayyaatti ulfaata. Galatoomii Dr. Makwibe gama Oromiyaa Global Forumiitiin akkamitti akka ilaalamee fi maaltu yaaddoo keessa akka isaan naqe maaltu akka ta'uu qabu nutti himanii. Waa'ee yaada jenna jarri yaadarra darbanii gaa dookumentii qopheeffatanii akkas jedhanii ifatti nutti himanii dookumentii sanadii qopheeffanneera ni warra waan kana keessatti hirmaataa jiru keessaa tokko ifumatti dubbatanii miidiyaa irratti amma sana adeemeera. Karaa biraatiin erga wanni kun gadi ba'ee odeeffannoo ragaan kan biraas hedduutu guyyaa guyyaatti gadi baba'aa jira. Fakkeenyaaf warra yaada kana maddisiisee irratti hojjechaa turre qorannoo irratti gochaa turre mana hidhaattis deddeebinee hidhamtoota haasofsiisaa turre an jedhan fa'a eenyu fa'a akka ta'an immoo keessaa'uu kallattii qabsoo bilisummaa Oromootiin kallattii akeeka qabsoo bilisummaa Oromootiin yaaddoo keessa waan nu galchootu gaaffii jajjaboo kan nu kaasisu hedduu argaa dhagaa jirra. Yeruma jaarsummaa kana bobba'an eenyuun fa'a haasofsiisan iyyuu laata mana hidhaa sana keessatti iyyuu. Hidhamaatu hiikama jedhamee iyyuu maaliif namni 5 namni 7 qofti gara 50 Oromoon gara 50tu hidhaa jiru. Keessaa immoo warra uummatichi abdii irraa qabu daa'imman Oromoolee kunoo dirree bakka loon tiksitutti kan himachaa jirtu. Bakka bu'aa keenya malee shororkeessaa miti, wabii keenya malee shororkeessaa miti. Kana mulaaltanu maaltu iyyuu isin quubsuu didee maaltu itti hanqate jettu maaltu ta'uu qaba jettu. Wanti isaa gaaballaadha gama ammoo isinitti mul'ate nuu kennaati ibsaan immoo nu dabala. Galatoomi Tasfaayee, galatoomi Obbo Jamaalii fi Obbo Kumsaan galatoomaa. Anis si wajjin waa'ee kanarratti mari'achuuf carraa argachuun kun gammachiisa. Maal seetanii dubbiin kun bal'aadhas dhiphoodhas akkuma itti ilaalludha. Isa sanatti nan deebi'e ammasa Global Oromiyaan baasee kanas dubbiseera. Waan baay'ee gaariidha. Ani garuu akka biraattan ilaala. Akka Abiyyi fa'aa maal akka ta'an beekutti akka dubbiin biyya sana guddachaa develooppii gochaa jirtutti nuti immoo akkamitti rippilaayi gochuun nurra jira an jedhu itti yaaduudhuma qabna natti fakkaata. Waan hojjetan hunduu gaariidha. Ani ofii koofi isa beektu baay'een keessan duratti Ethiopian Students Union in America, in USA waan akkasii kun maal jechaa turani jaanooyin gosa keenya. Saba isin jaalatuu fi saba isin isa jaalattan kanaaf kana godhaa jedhu. Gaaffiidha. Yoo kana gootani kuni ta'a, yoo kana gootani kuni ta'a jedhu. Yoo namni hiikame namni mana hidhaa jira yoo manni kun hiikame diyaalogiin kun deemuu danda'a. Yoo immoo wanniin warra beela'uuf gargaarsi qaqqabe. Yoo isaan dhaqanii warra qawwee qabatan wajjin haasa'anii. Inni gaariidha nama dhaga'uuf. Garuu eksperiyaansiin har'a qabnu Abiyyi eenyu an jedhudha. Duubatti deebi'uu qabna waggaa 2 waggaa 3. Keessumaayyuu immoo jarri keenya har'a mana hidhaa jiran kun maal dubbatanii maal jedhanii hidhamani. Gaafa Abiyyi
mootummaa isaa dheeressuu barbaadee ufuma isaa guyyaa filannoo jijjiiru waan jedhame tokkotu jira. Biyyi kuni balaatu ishee eegaa gara balaatti deemti. Ati utuu nu wajjin waliin hin galiin filannoo oofta taanaan ooftee immoo filameera jetta taanaan biyya kana keessa nagaan hin jiru. Sin beeknu jedhani simply. Idda akkas jedhanii waan ta'e beekna. Balaatu dhufee, waraanatu dhufee, namatu du'ee, namatu reeppii ta'ee waan guddaadha. Warra akkasii wajjin haasa'uudhaaf nuti pooyintii 16 iyyuu kaasuun nurra hin jiru. Abiyyi amantaa kanaan dura sadaa kenname cabseera. Biyya kanarratti balaa fideera. Inni kana gochuudhaaf iyyuu mirga hin qabu. Biyya sanatti dhuguma walii galee namni sabaaf sablamniin walii ga'ee rakkoo isaa hiikkachuu barbaada taanaan haal dureen taa'uun irra jira. Haal dureen har'a Oromoon kaa'uun irra jiru not under Abiy. Kun immoo akka hin taane beekna. Warra alaafis Ameerikaafis Awurooppaasis miseejii konkriitii akkas ta'e laachuudha. Nan dhagaa ture interviyuu baay'ee amma Oromoo advokeesii warra jedhamu interviyuu tokko irratti yoo namni hunduu hiikamee diyaaloogii kana oofnaa jedhu warri biyya jiranis warra amma hiikame naannoodhuma akkasii jiru. No, hin fidu. Maaliif Abiyyi qulfii isaa qabateeru. Engadda otuu odeessitanii maal jedhani Boleencoon otuu interviyuu beetii sanbadii wajjin interviyuu otuu laatanii waa'ee akkanaa keessa jirtu jennaan akkas jedhan malee waa'ee Jawaar fa'aa ka marii dhumaanii ba'anii seera wanni isaanii dhaabanii keessi isaanii yoommoo jarri didanii ammas mana hidhaatti deebi'u jedhan. Kana jechuun maa jechuudha? Kana jechuun wulataadhuma tana dhaqxeeyyuu hanni isaan sii kaa'aniin fudhattu yoo ta'e gatiin qabdu jechaadha. Kuni tokkodha. Karaa biraa immoo yoo ilaalle Abiyyi maaliif kana godhe har'a? Pooyintii baay'ee dhiyeessuu danda'ama. Lamaan tokko yoo kaafne isuma amma jennettidha. Abiyyi filatameera haa jedhu malee konfidensii hin qabu ofirratti. Warri weestii han dubbachaa turantu jira. Hamma jiru all inclusive yoo ta'uu baate filannoon kuni kana caalaa balaatu isinitti dhufaa jedhani. Filatee namni si beekes wallaales hin jenne. They just ignored him. Baay'een isaanii ignooriidhuma godhani. Itti aanee kiraayisiin akka ikonomii inni keessa jiru har'a beektu. Saanshinii baay'eetu irra taa'eera. Amma kunoo araaramnee rakkoo keenya hiikkannee amma nu gargaaraa istaatasii keenya nu eegaa jedhu jechuu barbaadu. Kanadha. Akka Abiyyitti inni milkaa'uu danda'a baanii fi warri wajjin taa'ee haasa'u isuma inni karaa lachuu negoosheeshinii yoo teessu gaati asii fi gamaaf gamana teessee rakkoo walitti fiddee haasoftamni hangamas taa'u Abiyyi hangamanas taa'u Abiyyi walii gallee jedhee mala teessaa isa booddee meedaa irratti gadi ba'aa warri gowwaa ta'an Itoophiyaan rakkoo ishii hiikkattee garuu Itoophiyaan caalaa rakkoo ishiitti deemte. Kana itti deebina baay'ee oddoo qabachuun irra hin jiru. Garuu ani hankoo dimaandiidhuma tokkitti kaa'uudha. Dimaandiin suni Abiyyi is not capable. Mirga sin qabu. Rakkoo dhumtiyyuu Abiyyidha. Negoosheeshinii barbaanna. Ofirra galagallee ilaaluu barbaanna. Lolli haa dhaabbatu. Warri rakkatu nyaata argatu. Negoosheeshinii fiduudhaaf Abiyyi hin amanamu. Tokko tokkoon kaa'uu dandeenya nuyi. Nama hidhu jedhee nama hidheera. Nama ajjeesu jedhee nama ajjeeseera. Biyya alaa wajjin walii galee saba isaa fixeera. Diroonariidhaan tumaa jira. Nama akkasii har'a kaleessa waa'ee negoosheeshinii utuu haasa'uu dhaqee nama ajjeesaa jira. Maa inni kun wanni kiyyoodhuma isaanii keessa lixuufoo ta'e malee
Woordiidhuma tokkoon wanti kuni oddoo dhaquun qabu jennee hiistorii darbe kana waggaa laman kana maal akka jedhame namni hidhame kanatti gabaabsuuma danda'amaan jedhani gama kooti. Galatooma bokumsa ana caalaa kritikaalii ilaaltee ta'e tana mana dokumentii dhamu kana waan ofumaanuu addaa walitti bu'aanu 3-4 lakkaa'uu danda'ama. Sana keessa inni tokko yeroo miidiyaa irratti nutti himanu kan keessatti hirmaachuu danda'anu eenyu akka ta'an kan filu isa kana isa sana koomishinii ijaaramu sana akkamitti akka ijaaramu kan murteessu kan raggaasisu isa kana isa sana jecha gama biraatiin immoo dokumentii qopheeffanneerra sanadii qopheeffanneerra dhumeera jechaadha. Kun tokko lammaffaa moo waa'ee kan hirmaatu iyyuu eenyu faatu hirmaatu isa jedhus kan murteessu kana sana jecha ifatti immoo kan nutti himan qabu warri qawwee qabatee lolaa jiru hirmaachuu hin danda'anu ifatti himaniiru. Maa inni kan hirmaatu kan filu kan filatuun kun maalidha isa duwwaayyuu miti. Akka piroosesiitti waa'een dokumentii waa'een yaada marii biyyoolessaa kun guyyaa guyyaadhaan odeeffannoo haaraa tasbaa jira. Akka piroosesiitti sichi gara waggaa 3 kan fudhatu miidiyanii nutti himaniiru. Biyya oltee buluudhaaf guyyaa 3 hin qabne biyya ammalaa mormatti qabamtee jirtu kallattii garaagaraatiin sadarkaa tokkoffaa nageenya guyyaa guyyaatiin nagaan manaa ba'anii manatti galuun rakkoo ta'e lammaffaa jireenya hawaasaa kallattii jireenyaa hundaanuu mormatti qabamtee jirtu maaluma hiika maalii qaba warrumaan gora jiruuf hiika maalii qaba mitariinuu falanuuf taa'anii yooma yaadan illee ta'e isaaniif maal of keessaa qaba. Galatoome Tasfaayee maaligaa kun waan guddaadha. Jamaal baga nagaan dhufte baay'eetti galatoomi. Dr. Makbebe wajjin silaa yeroo dheeraa iyyuu gaawwana kana irratti wal agarraa. Jamaal dhugaadhumatti waan ati hojjetaa jirtu nu boonsaa jaarmiyaa 63 itti qabanii hojjechuu jechuun baay'ee jajjabaa gartee dirqama jadduudha. Kan ofitti fudhachuun dhugaatti waan nama boonsuudha. Dhimma Oromoo anaannattee dubbattaa, laphee keeraa dubbattaa yeroo hundumaa kanaaf Oromoon galata siif qaba. Galanni immoo bilisummaadha. Ammatti qabsootti jirra. Hojii boonsaa hojjetaa jirta waan ta'eef ulfaadhu jechuun barbaada. Dadhabsiisaadha hojiin hawaasaa. Egaa waan marii biyyoolessaa kun utuun dhalatiin du'e. Utuun dhalatiin garaama keessaa iyyuu utuun bahin du'e maaliif intentionii isaati yookaan immoo yaadama isaati kan inni akeekameefitu dhugaadhumatti biyyattii keessa nagaa fiduuf biyyattii keessa tasgabbii fiduuf uummattoota jidduutti ol hubannoo horuuf hawaasni biyyoolessummaan akka isaan yaadan kanatti naashinaal waliigalteen biyyoolessaa akka inni jiraatuuf biyya kana akkamitti jiraachifna biyya kana keessatti agartee ol dhiittaan seenaa contradictory histories narratiivni adda addaa miidhaan adda addaa kan tokko akka miidhaatti kan tokko immoo akka injifannootti dubbatu kana hiikuudhaaf hin qophoofne maaliif already kan harka isaarra jiruyyuu rakkina harka isaarra jiruyyuu akka hin jirreetti ilaaluu barbaada jechuudha. Attamiif yoo jette isuma achi lafaa kaane orri waan kana toshuu fi filatamani yookaan immoo waan kana akka inni quncucu godhani ofiifuu contradictory ofuma isaaniif mataa isaaniitiif they are full of contradiction. Isaanumti mataan isaanii rakkatoodha. Agartee ilaalcha ganda keessa dhalatan keessattuu fudhatama hin qabne saba keessaa baantu fudhatama hin qabne mootummichuma akka Dr. Makbebe jedhe lubbuu mootummaa sanaa maxinnooma ishee lubbuu qilleensa mootummaa sanaatti horuudhaaf malee dhibeen jedhamu kuni akka inni hiikamu min utuu rakkinni hundeedha akka inni hiikamu barbaadanii dhugaadhumatti mee olaa dandeenyu yoo jedhanii waan nama Jamaal kaa'e jaansaa sun is very fair waan fairidha. Mee kana lafa keenya qabdi kana dura lola kana adhaamnu
lolli kun yoo dhaabate gaariidha. Utuu lolaan jirru nagaa waamuu hin dandeenyu. Utuu lolaan jirru agartee teenyaa sa'uu hin dandeenyu jechuudha isaatti ture. Tokko irra deebi'uun min utuu namni beela'u, utuu namni bishaan dhabu, tasfaa yeroo ammaa kanatti yoo ilaalte amma sa'aatii ani isin wajjin jirutti naannoon ani irraa dhaladhe irraa baradhe buqqaa jira amma kana. Buqqaatii guddaan siin jedhama. Namni agartee kumaatamaan buqqaa jira. Dirooniin akka amma obboleessi koo Jamaal jedhe guyyuu akka garaa isaanii gadi roobsu. Uummata Oromoo seekirutaayiz godhan maal jechuudha. Oromoo ta'uu keetiin akka diina mootummaatti si ramadan. Fayyuma agartee siivilii makaraarra deemu kanuma qotatee bulu kan ofiiyyuu harkaa waan qabne seekirutaayiz godhanii yoo barbaadanii ajjeesuu gaaffiin hin jiru. Yoo barbaadanii hidhuu gaaffiin hin jiru. Yoo barbaadanii saamuu gaaffiin hin jiru. Yoo barbaadanii buqqaasuu gaaffiin hin jiru. Utuu kun deemuutu haasaa biyyoolessaa goonaan hin jiru. Namni bishaan dhugu hednaan dhabaa jiru kanatti jechuudha. Agartee humni alaa akka garaasaa Itoophiyaa keessa biddiiqee achi malee hayi malee dhaabbadhu malee humni gala agartee security'n alaa kan Eertiraa ittisa tokko malee utuu isheen biyya keessa akka garaa ishee agartee abboomtu haasaa biyyoolessaa nutti haasaa jiru. Kaan egaa itti daddabaluu nan barbaachisu waan Jamaal jedhe hundumtuu dhugaan. Maalinni silaatii kana dura torban lamaa kana ta'e hin beeku tasfaaye. Oromoon gaaf tokkoyyuu nagaa fiduu keessatti qooda isaa yoo kenne malee dabarseeyyuu dantaa isaa yoo kenne malee agartee nagaa jala dhaabatee hin beeku. Maaliif dhuftee keenyatti nagaadha. Hundee keenyatti nagaadha. Nagaa namootaa, nagaa biyyaa fi Oromoo yoo isaan caalaa quuqame malee isaan hin gadi miti. Amma garuu kun nagaa miti. Kun nagaa fiduu waan hin taaneefi waan nagaa hin finnetti Oromoon kontribiut gochuun ittiin jiru isan barbaachisu jechuudha. Waan isaan gochuuf deemaniif qabxii lamaan tokkoon sitti matasfaa. Nu hidhanii kaanii mana hidhaa keessatti nu hidhanii kaanii waa'ee keenya mari'achuu barbaadu. Agartee Oromoo hidhaatti naqanii akkuma amma Jamaal jedhu amma fiigarii xiqqoo isheeyyuu kun karaa dhuma warra Jamaal fa'aa kan argachuu nu gaariidha. Nama meeqa akka du'eeyyuu hin beeknu jedhaa turre. Lolumtii deengaddaa kun nama meeqa akka inni fixe hin beeknu. Kuma 250 indikeeshinii gaariidha. Namni Oromoon 50 hidhaa jiraachuun kun waa tokko agartee kanumallee fiigarii kan argachuu danda'u keenya. Gara fuulduraatti kan kanarratti qormaanni guddaan ta'e gadi ba'ootti jira. So gara qabxii kootti deebi'uudhaaf dhimma keenya, waa'ee dantaa keenya, waa'ee siyaasa keenya gaaffii abbaa biyyummaa nu gaafannee ittiin dhumaa jiru. Gaaffii Finfinnee uummanni keenya gaafatee ittiin hiraarfamaa jiru. Isa kana nu hidhanii ofii isaanii haasa'uu barbaadu. Haa mee ilaali waaqaaf jedhe. Dhimma keenya hidhaanu kaanii warra nuuf dubbatu, warra Oromoon fuulduratti ilaalu. Isaaniin hidhaatti naqanii dhimma keenya haasa'uu barbaadu. Dhimma keenya Biraanuu fa'aa taasisaa jechaadha. Dhimma keenya Abiyyi fa'aa taasisaa jechuudha. Amma maaliin dhagaa kaleessa Alamuu Simee maal jedha? Maaloon biyyoolessaa kun mariin biyyoolessaa kun barbaachisaa yoo ta'e immediately maal jijjiira jedhe. Heera biyyaa jijjiira. Waan isaan deemaniif argaa jira. Waan isaan deemaniif waan qabsoon Oromoo amma ammaatti fide. Bu'aa qabsoon Oromoo amma ammaatti fide. Biyya Oromoo agartee daangeffamte. Afaan Oromoo gad dhaabatte kana Oromoo Oromummaa isaa beeku. Isa kana balleessuu barbaadu. Isa kana buqqaasuu barbaadu. Piroosesii isaa jalqabanii dhukkuba qabaadhu. Amma Biraanuu Naggaa already mana barnoota Oromiyaa afaan Amaaraatti jijjiiraa jira yoo agartee taate. Baay'ee kan si gaddisiisu jechuudha. Oromoo dhuguma oppiidiyoon Oromummaa utuu qabaatteeti. Biraanuun qajeelfama gaditti ergee kan nuyi waggaa 30 lagannee reefuu dhaloota keenya of barsiifnee uummanni Oromoo dhaloonni Oromoo of baree afaan isaatiin barachuu jalqabe. Amma akkuma jedhe akkuma kitaaba isaatti jedhe isa hudduu duuba deebisuutti agartee akka isaan bobba'anii kaleessa Alamuu Simee gadi baheetu nutti hime. Maal jedhe? Yoo barbaanne konstituushinii kana jijjiiruu wanti nu dhorku hin jiru. Yoo barbaanne caaseffama biyyatti istiraakchara jechuudha. Federeeshinii gara agartee yuunitariitti deebisuu waan biraa miti. Kana kan nu dhaabu hin jiru. So maal argaa jirra jechuudha gaa. Waan nu argaa jirru waan isaan barbaadan already ta'eera. Kanarratti immoo obboleettiin dabalee maal jedhe? Sanadii Finfinneerraa jedhe. In utuu naasaamiin kun inaasaamne sanadii maalii fidu?
Maalirra eenyu wajjin haasa'anii sanadii maaliitu dhume? Agartee inaasaamne yuudhoo namni walitti dhufne stakeholder jechuun warri dhimmi kun nu galcha jedhu warri dhimma kana anaannatanii dubbatan warri uummanni Oromoo of duratti ilaaloo hidhaa keessa jiru eenyu wajjin fixan isaan ofii isaanii dhaqanii PP'tti galaniiru isaan oo PP'dha eenyu wajjin haasa'anii eenyu wajjin sanadiin dhumeennaani inni isaan sanadii finneera jedhu so waan isaanii jalqaban kun utuun dhalatiin du'eennan isin jedhu kanaaf. Waan utuun dhalatiin du'e akkatti dhaabnuu agartee hin dhalanne utuun ulfaayin garaa keessatti du'a amma du'aa baatanii adeemu. Du'aa hakiimiin du'aa mucaa du'aa kana isaanii fayyisu amma jiraachuu itti jiru. Yoo dhugaa barbaadan akka torban lamaan irraa kana siin jedhu inni jalqabaa immediately okay waanni legitimacy Abiyyi akkuma Dr. Abiy Makbaba jedhe gaaffiin qabu. Ofiifuu legitimity miti. Ofiifuu seeraan biyya sana bulchuudhaaf qabsoon isarratti ka'ee bari quba qabaadhu. Inni tika wayyaaneeti qabsoon uummata Oromoodhaa jalqaba isarratti ka'e. Maal godhani? Agartee qabsoo Oromoo gufachiisanii internaalii waa isaanii waa shokoshokanii qabsoo Oromoo karaarraa maqsanii Abiyyiin achirra kaa'an. Inni isa birayyuu uummanni Oromoo darbe. Amma kanammoo ijoolleen Oromoo jaallannus jibbinus qabsoo Oromoo finiinsaa jirti. Waan sii kenna maaliin argite kana yoo jette ayiluu addunyaatti qoleessa gadi bahee Oromiyaa keessa manni barnootaa 100 meeqa dhageessetti natti fakkaata. Hin jiru. 160 moo maal akkasii jedha. Barsiisonni amma hojiin qabaniidha. Barattoonni hin jiraniidha. Nagaan Oromiyaa keessattuu hin jiraatin ilmaan Oromoo daangessitee hidhaa keessa keesseen agartee marii biyyoolessaa gochuu hin dandeessu. Inni jalqabaa exactly akkuma agartee jaarmiyaan Jamaalfaa jedha. Cessation jalqaba waraana dhaabuudha. Jalqaba diroonii bitan kana dhaabanii waraanni bakka sanatti akka inni dhaabatu namni buqqa'uurraa akka inni dhaabatu gochuudha. Utuu kanan godhin utuu kun hin ta'in feetu aktivistii ta'e feetu dhaaba siyaasaa ta'e feetu agartee beekamaa ta'e feetu akademikii ta'e dhattee maqaa Oromootiin agartee waxmadii biyyoolessaa isaan qophaa'an sanatti dhattee harka cuubda taanaan cubbuu Oromoo irra ta'aa jiru. Waraana Wallagga irratti deemaa jiru. Waraana Gujii irratti deemaa jiru. Kan amma kun Harargee ga'e. Kan amma kun gara Baaleetti babal'ataa jiru. Isa keessaa qooda qabda jecha. Kanaafuu uummanni Oromoo cufatee walitti himee ofitti himee ofiisaa mari'atee mariin kun nan ilaalu. Mariin kun gabroonfatootatti akkatti Oromiyaa butani. Akkatti Oromiyaa cabsani. Akkatti Oromiyaa irratti aangoo qabaatan gochuu tokko mariin kun uummanni Oromoo Itoophiyummaa isaatti mallatteesseera kottu asitti mallatteessii jedhanii namatti dubbachuudha. Itoophiyummaa uummanni Oromoo qabsoodhaan ofirraa kaase. Waan qabsoodhaan ofirraa kaase mariidhaan ofitti deebisuu hin danda'u. Namoonni shan dhaqanii achitti argamanii nuu mallatteessineerraa alaabaa lumuutti fudhanneerra waan jedhaniif Itoophiyummaan Oromootti deebuu hin danda'u. Abadan waan hin dandeenye, waan hin fakkaanne, bakka bu'uullee hin danda'an Oromoo. Oromoo wajjin haasa'uu barbaadu yoo ta'e agartee isa jalqabaa humna Oromoo legitimize godhanii fudhachuutti jiru. Ittisa Oromoo nama qabu kana akka agartee humna Oromootti akka stakeholderii major stakeholderiitti duukana ta'utti jira. Dhaabonni Oromoo amma dubbiin hamtuun isaatti dhufti. Dhaabota amma hidhaa dhaabaanis haa ta'u kan immoo fayyuma kan maqaan qabne achuu Finfinnee keessa naanna'anii masruufamaa jirani balaan isaatti dhufte gaamma kana. Eenyuun ta'anii haasa'uu dantaa Oromoo akkamittiin bakka bu'u ni jedhu waan baay'eeti jechuudha. So dookumantuma isaanii iyyuu beezikaanii ilaaluu nu barbaachisu. Dookumantiin isaanii ol dhiitaa oliifuun galuu utuun dhalatiin iyyuu mucaan guddatee jee nutti himuu barbaadu. Dookumantii isaatu ilaalu biyyoolessi kun nu nammatu. Biyyoolessi kun Oromoon ilaalu. In fact waan Oromoon qabsoo isaatiin argate waan Oromoon dhiiga ilmaan itti gabbare ilmaan itti kenne agartee generation itti fixee waan Oromoon gadi utubate ishee buqqisuu irratti waan saganteeffame waan ta'eef uummanni Oromoo kanarratti ilaalcha siyaasaan amantiin waa tokkoon illee tu gargar hin bahin waan kana jala dhaabatee lakki kun dhimma keenya miti jedhee dubbachuu qaba kan jedhu yaaduma koo kana duraa sanan jabeessuu barbaada Tasfaayee Galatoo.
Gaarii galatoomii isa Alamuu Simee jedhe jette tokkoffaa haasaa namni kun haaluma kanaan as bahee akkasitti kana dubbachuun isaayyuu waan hunda dura tuffii guddaa uummatootaaf qaban ifatti agarsiisaa tarii yoogaa purely dictator taaneerraa waan hundaa'u dictate goona jechuu barbaadeen alatti dhimmi heeraa kan uummataati uummata irratti mari'atee tolfataa uummata sagalee irratti kennee raggaasifata malee abbaan fedhe isa'u kan akka Dr. Makib jedhani warra hannaan aangootti dhufee hannaanis filmaata geggeeffatee filatamne jedhee sanarraa kan ka'e ofirratti hirkannoo kan dhabe konfidensii kan dhabe kan akkasii waa'ee dhimma jajjaboo guddaa akkasii dubbachuun tuffii daangaa hin qabnedha. Haa ta'u malee garuu isuma abdii ofirratti dhabuu sana sodaa konfidensii dhabuu sanarraa kan ka'e fuuldura dhiisanii dugda duubaan ulaa dugda duubaa seenanii harcaatu qeenxeedhaan kutaa harcaasanii waan tokko hojiirra oolfataa jiru kanuma heera kana taargeet godhate kanuma heera kana suuta irra godhaa jiru. Waa'ee barnootaa kaafneerra lammaffaa immoo torban kana kan nageenye taargaaleen konkolaatotaa maqaa naannootiin bahuu nafee kan biyya maqaa Itoophiyaa jedhuuni. Kan immoo nama ajaa'ibu warri waan kanatti gammade warri caasaa amma lafarra jiru kana hin jaallanne warri heericha akka diina tokkoffaatti dhiyeessu warri Itoophiyaawennati konkolaataan ubbi heerii godhate kanaafuu sirriin turree ka'uu qaba konkolaataan ubbi heerii qaba Oromiyaan biheerii miti Dabuubiin biheerii miti jara keenya Ogaaden biheerii miti wanti immoo nama ajaa'ibu warri kana jedhu kun biyya hambaa kanatti illee yoo reestooraantii banatan yoo akka kiyooskii wayii grocery store banatan Itoophiyaadhaan maaloo ganda isaatiin moggaafatu isa duwwaa miti keessa biyya dhiyaa keessa kan jiru North America kana America Canada Europa akkas fakkaata konkolaataan jarri oofanu daangaa darbee yoo dhufe illee amma kan Ameerikaadhaa dhufu hundi isaa taargaa mootummoota naannoo taargaa steetotaa qabatee jira malee Ameerikaa miti kan Kanadaa akkasi kuni aangoo mootummoota naannooti yoo dhuguma sirnichi jirata sirni federaalizimii kun jirata waan waraqatarra kaameen alatti waan fedhan akka fedhan gochuun gaafii guddaa kan kaasu tokko kana uummaticha kan waan jechuudha garuu itti wanti uummatichi dammaquu qabu already targeted ta'eera sirni kuniif heerri kun amma ta'u kan afaan isaan qabsiisee sodaadhaan dugda duubaan isaan adeemsisaa jiru tarii keessaa warri sirna kana deeggaru deeggarsaaf yookaan dhageettii hawwaatii kennisiisu kan jettu kan yaaddoo keessa isaan galchee dhoksaadhaan hannaanii itti gateesse fakkaata malee dubbichi itti ta'ameera itti hubatamuu qaba dammaqamuu qaba dagachiisaadha wanti isaa sagalee balleeffatanii waan dalaganuufi amma jedhamte isheen kun waan taargaal tokko himamte kana booda hojiirra ooluu isaa qofa tarii kan arginu waan barnoota ittuu kaameera fakkaata gan waan bal'aadha kana wal yaadachiisuudhumaa fi obbo Jamaal egaa hundi keessanuu Oromoon as keessaa waan eeggatu hin qabu kan jiru irratti waan walii galtan fakkaatu bakka bu'aan Oromoos keessa hin jiru kun waan nu yaaddessu waan qabu natti hin fakkaatu gaa dubbachuuf Oromtichi eenyu akka saba qabu dhugaatii eenyu akka saba qabu ifatti himachaa ture kanaafis immoo gidiraa jira maqaa dhaaba koo jedhu kanaatiin waggaa 30 oliif iyyuu kanuma ifumatti kanarra darbee har'ayyuu immoo gaadula tokko kunoo warra sa'aatii muraasa booda kan jalqabu waamicha gootaniittu kan biraa'oo maaltu irraa eegama laata uummata keenya kan daasporaa kana qofaatu hin taane kan biyya jiruufis abdii qabnaa sagaleen keenya kun uummata keenya bira hin ga'a kan biraa'oo laata maaltu eegama Oromoorraa. Okay. Dhagahamam. Deemi. Waan tokko sirreessuun barbaada maaliif akka maleetti namni hin hubanne xalayaa kana kan bal'atteesse jaarmaa 63 miseensa OGF jechuu miti kan miseensa OGF illee hin ta'intu jiru. Kanaaf namni warri dhaggeeffatus akka kana hubatan bannaa bichuu barbaade sinimti osoo asirratti argisiisuu danda'e silaa baay'ee natti tola argisiisuu waan danda'uun se'u
tokko kun akka baay'ee hubatamu barbaada. Lammaffaa immoo ibsi kun yeroo baafnu warri mallatteessi hundumtuuyyuu ka jaarmaa kiyyaati jedhee baasuu hin danda'udha. Because it is collective one. Ka hunduma keenyaatu waan ta'eef OJF akka kophaa ofiitti fudhachuu hin danda'u warri biraas achi keessa jiran kan jaarmaa kan kootiiti jedhanii ibsuun irra hin jiru because tokkummaa Oromoo yaada sagalee tokkoon deemsisuu barbaanna waan ta'eef kan kun a consensus document of all Oromos kan jedhu so warra miseensan ta'intu jira kana na hubadha. Kan akka sirreeffamuu fi haa uummanni dhaga'uutu akka inni jedhu lammaffaa warra mallatteessa jiddus immoo unnecessarily wal hubannoo hanqina akka hin uumneef kana ibsuu barbaade. Gama gaafii kan keessatti otoo hin deebiin dura kaayyoon Abiyyi waan kana godhuuf maali kan jedhu tuttuquu barbaada. Maaliif Abiyyi lola waggaa 3 guutuu Oromiyaa irra gaggeessaa bahee waggaa tokko immoo uummata Tigraay irra gaggeessaa bahee biyya san jeequmsa guddoo keessa seensisee Eertiraa irraa loltuudhaa fi basaasa hunda galchee har'a biyya keenya otoo saansisaa jiru maaliif ammaan kana waa'ee marii biyyoolessaa haasa'uu haa barbaade. Dhugaadhaan Abiyyi nagaa barbaadaa jiramoo dhugaadhaan Abiyyi furmaata biyyattii barbaadaa jiramoo maalinni kan jedhu kun akka hawaasa keenya keessatti illee sirriitti hubatamuu fi akka namni keenya dammaqqiin ofirraa eegu waan inni kana godhaa jiruuf kakkaasuu barbaada. Akka nu hubadhutti tokkoffaa akkuma namni beeku Abiyyi filatameetii miti aangoorra kan jiru. So kanaafuu hawaasa keenya keessaatiif hawaasota biroo birattis fudhatama qabu jechaadha. Fudhatama waan kana waan hin qabneef indirectly karaa biraatiin akka nama biyyattii tana bulchaa jiru akka nama waan biyya san keessatti deemaa jiru inni to'achuu danda'u of fakkeessuudhaaf karaa wanni deemu hundumtuu karaa kiyyaan deemuu danda'a. Ana qofaan paarlaamaan kee waan murteesse qofa ta'uu danda'a waan ta'eef hundumti keessanuu jaalattanii jibbitanii warri mana hidhaa keessa isin galches warri isin hin galchines karaa kiyya karaan deemu qofa deemuu dandeettu mootiin biyya kanaa ana kan jedhu san mirkaneeffachuu barbaada. Tokko hawaasa biyyaa biratti lammaffaan addunyaa birattis. Karaa kiyyaa wanni deemne hundumtuu hin ta'uu jaalattanii jibbitanii fudhadhaa olaantummaa kan jedhu kaayyoon isaa tokko kan. Lammaffaa akkuma namni martinuu beeku kufaatiin guddaan irra gaheera Abiyyi. Kufaatiin dinagdee irra gahee jira. Kufaatiin dippiloomaasii irra gahee jira. Addunyaa kanarratti dhageettii dhabee jira. Ameerikaa warra duraan baay'ee isaan deeggaranii wajjin waldhabbii guddaa jiru mootummoonni dhiyaa hundumtuu isa tufaniiru. Haala kana keessatti lola kana keessaa bahuu akka dandeenyee fi almost akka kufee akka moohatamee yeroo 2-3 irra deddeebi'anii ibsanii jiru. Kufaatii kana keessaa bahuudhaaf addunyaa sobuu addunyaa gowwoomsuu yaala jechaadha. Akkaataa mallaqa ittiin liqeeffatan akkaataa dippiloomaasii dhimma dippiloomaasii ittiin wayyeeffatan balbala banachuudhaaf sobaan kunoo marii biyyoolessaa isin daangettanis qopheessaan jira. Hidhamtoota siyaasaa hidhees gadhiiseen jira. Waan isin irraa barbaadan haal duree hundumayyuu guutuu nan deema. Anatu gaggeessa Itoophiyaan garuu biyya walaba waan taateef sovereign biyya birmadii waan taateef anatu gaggeessa mootiin biyya anaan alatti waan biraa gochuu hin dandeettanii waan isin barbaadan ammoo tokko guuteera olaantummaa kiyya fudhadhaati haa goonu kan jedhu kanaan addunyaas gowwoomsuu barbaada jechuudha. Akkuma amma duratti jee karaa Nobel Prize akkuma fudhate san har'as addunyaa gowwoomsee diinagdee liqeeffatee uummata biyyaa irratti liqaa fe'ee kan kafalu kan baasu uummata biyyaa waan ta'eef inni dhimma hin qabu aangoo ofirra turuu barbaada. Sadaffaan ammootu iyyuu dhiibbaan qabsoon itti deemaa jirtu kun waggaa 5 guutuu isa tursiisuu waan hin dandeenyeef namoota keenya kan mana hidhaatti galchellee waggaa 5 dhufu kana akka isaan waan biroo irraan haasofne waggaa 3 already lafa kaateera. Waggaa 3 waa'ee marii biyyoolessaa irraa haasa'u jechaadha. So inni mootu poolisii imaammata ofii barbaade hundumaa akka mootummaadha waan ofiin jedhuuf hojiirra oolcha. Kana keessaa inni tokko guddaan waan amma duratti kaaftan kana jechaadha. Waa'ee imaammata barnootaa kan oromummaa hin qabne kan aadaa fi olaantummaa saba biraa guddisu akkasumas immoo mallattoolee oromummaa hundumaa haqaa deema because is inni governmentidha mootummaadha hojiirra oolcha imaammata isaa. Warri kuuwwan ammootu waa'ee marii biyyoolessaa qofarraa haasa'u. Inni waggaa 5 dhufu kan hundumaa waan barbaade hunda hojjeta. Jaraan ammootu waa'ee marii biyyoolessaa irraa malee waan biroo irraa hin dubbatinaa yoo kanaan ala baatan taate mana hidhaa galtuudha. So warra mana hidhaatti yaasu hundumaa waan Abiyyi godhe akka isaan hin falminee fi kunoo karaa nagahaatiin rakkoo furuu deemaa jirra kana keessaa nu baasa jedhanii akka isaan sodaataniif sadaffaan isa kana jechaadha. Akka isaan waa takka iyyuu hin dubbanne. Inni afuraffaadha Oromoo gargar qooduudha. Oromoo karaa nagahaatiin wanni keenya hin furame yoo ta'e waan Abiyyi jedhe kana haa fudhannu isaan wajji haa hojjennu jedhanii warra akka obbo Leencoo fa'aa kunoo warra isaaf ergamu kana keessan warra mana hidhaatii baasanillee deebisanii gargar qooduu barbaada. Keessattuu yoo akka jaarmaatitti jaarmaa ABO'tii fi KFO ifaan ifatti gargar qooduu barbaadan. Hooggantoonni ABO KFO'dha qabsoo karaa nagahaa gaggeessaa turre qabsoon akeekni kennallee kana yeroo dheeraadhaaf
amma immoo mootummaan karaa nagaatti yoo ka deebi'u taate wannummaan nuti goonu kan birootuun barbaachisu koottaa Oromoo karaa nagaatti haa deebi'u jedhanii akka ABO'dhaa fi KFO wal dhabu kan keessatti immootu deeggartoonni jaarmoota kana akka isaan wal falman waan barbaaduuf Oromoo gargar qoodee walitti buusuun wal dura dhaabuu barbaada jechaadha. Kana keessaan akkana gochuudhaan qabsoo karaa meeshaa maleeyyiillee akkasumas kan qabsoo karaa hidhannootiin deemtus akka warri karaa meeshaa maleeyyii deemu kun warra kaan akka balaaleffatu. Warri immoo karaa qabsoo hidhannootiin deemu kunoo warri kun ganee jira, gantoota tahee jira, akeeka kaayoo diinaa fudhatee jira, abiyyiin jala deemaa jiru jedhee akka Oromoo wal falmu, Oromoo wal dura dhaabbatee akka qabsoon isaa laaffattu inni immoo kana keessatti akka umrii dheereffatuuf lafa kaa'ata jechaadha. Inni shanaffaadhaa Oromoo qofa miti. Oromoodhaaf saboota biraa wal dura dhaabuu barbaada. Maaliif yoo Oromoon waan kana wal dura inni kaayee kan hundumaa fudhatee marii biyyoolessaa inni jedhu kana keessa kan seenu taate sabaaf sablammoonni dhimma kana hin barbaanne adeemsisaa sirrii miti karaa jallaa irra deemaa jiran jiru hundumtuu kunoo Oromoon biyya kana keessatti waan taane fiduu deemaa jira Oromoonni biroos nu gananiiru jedhanii Oromoodhaaf sabni biraas akka inni wal falmu akka inni wal dhabu Oromoos jibbisiisuu barbaada jechuudha. Inni shanaffaadhaa warruma mana hidhaatirraa hiikuyyuu Oromoo keessatti jibbisiisuu barbaada. Akkuma beektan mootummaan TPLF wanni abiyyiin fa'a barsiise tokko guddaan namoota hawaasa keessatti ija ummataa ta'an jedhamanii ilaalaman. Warruma akka obbo Leencoo fa'aa, warra akka obbo Galaasaa Dilboo fa'aa, wallistoota keenya hedduu isaanii, warra artistoota hedduu isaanii akkuma warra atileetota akka jibbisiisan kanatti jara kanas jibbisiisuu barbaada inni. Maaliif wanni uummanni barbaadaa jiru mootummaa kan ofirraa kaasu akka ta'e ni hubata. Wanni jarri immoo gadi ba'anii waa'ee marii biyyoolessaa irraa akka haasan taa'ee fedhii ummataatiin faallaa akka deemuun booda ni argaa. Uummanni immoo gaafa isaan faallaa fedhii hawaasaa deeman jibbamaa deemu akkasitti ummata keessaa baasee jaras jarris akka tuffataman godhee ofii isaatti humna isaa jabeeffachuu barbaada jechaadha. Inni jahaffaadhaa waraana biyyattii keessatti amma deemsisaa jiru kana akka hinjifatamee fi kufe Generaalli isaa akka tokko yoo dhageettan taateen beeku Jeneraal Taaddasa Ababaa namni jedhamu kutaa lammaffaadhaa waraanaa itti fufuu barbaanna. Ammatti garuu humni namaas waan nu harkaa dhumeef baay'eensaa loojistikiis waan gahaa hin qabneef qabeenyas waan gahaa hin qabneef dinagdees waan gahaa hin qabneef waraana kana itti fufuudhaaf namas leenjisuu qopheessuun nurra jira dinagdees horachuun nurra jira itti qophaa'uun nurra jira otoo ittiin qophaa'in kutaa lammaffaa itti fufuu hin dandeenyu. Kutaa lammaffaa kana immoo gaafa itti fufnu wayyaanees harka dhibbatti balleessinaa shanee isaan amma jedhan kana Oromoos harka dhibbatti ABO's ni balleessinaa akkasumas immoo qimaanti wanni jedhamu waan sabaaf sablammi jedhu kun hundumtuu akka hin jirretti Itoophiyaa qulqulleessine olaantummaa saba tokko aadaa tokkootti mirkaneessuu deemna kan jedhu oorajii nutti meera. Abiyyi kana hundumaa ni dhokse. Kutaan lammaffaa akka jiru uummata dhoksee sobaan karaa nagaa irra akka deemu fakkeessee uummata gowwoomsuu barbaada jechaadha. Inni torbaffaadhaa akeekuma dura calqaba kaase Itoophiyaa guddittii deebisee ijaaruu barbaadanii Itoophiyaa moototiidhaan bulaa turte Itoophiyaa moototii jalatti ilaalamaa turte addunyaan dorgomaa turte kan ammoo gochuu ka danda'u warra akka Oromootiif Oromiyaa yoo diige daangaa biyyattii tanaa yoo jijjiire heera biyyattii tanaa yoo dhabamsiise heera eenyummaa irratti eenyummaa namaa sabaa irratti hundaa'e ka afaanii irratti kan seeraa kan hundumaa jijjiiree Itoophiyaa takkittii hundee saba tokko irratti aadaa tokko irratti yoo fide malee itti fufuun dandeettu waan ta'eef mariin biyyoolessaa kun daangeffamaadha. Warri tokkummaa Itoophiyaa hin fudhanne hundumtuu irratti hirmaachuu hin danda'anii mirga hin qabanii. Kanaafuu warri asirratti hundeessan hundumtuu iyyuu kadeemnuuf heera biyyattii diiguu kan amma jiru kana daangaa biyyattii diiguudha kan jedhu kana fedhii warra nafxanyoota Oromoon tole jedhee akka fudhatuuf haala kana qindeessaa jira jechaadha. Saddeettaffaan waggaa 5 dhufu kana keessatti wanni biraa otoo haasofne waggaa 3 guutuu haasa'ame gaafa immoo waggaa 2 filannoodhaaf hafu dorgommii filannootu calqaba gaafa sadarkaa filannoo irra gowlaalaa kun waan waggaa 3 dura gaafa tiraanzishinii keessa turre lolas kaasee biyyattiin Itoophiyaa akka tokkummaadhaan tikfamtu taasisee jira achiin boodas karaa nagaatti deebisee kun Itoophiyaa hundee jajjaba irratti gadhaabaa jira waggaa 6 guutuu akka itti bulche gaarii ta'uu agartanii jirtu filannoo irrattis dorgommiidhaan anatu mohaa kana kunoo yaada caalaadhaan hojiidhaan Itoophiyaa tokko taasisee tursiisee jira itti fufa kan jedhu kanaan dorgomuu barbaada jecha warra biraa hundumaa mo'atamaadha isaanii mana keessa turanii jiru mo'atamanii jennaan mana dhaatii baafne gootummaa keenyaan kunoo namni gootni mootu warra dadhabaa laafaa mana keessa tursuus irra jiru jennee baafneerra yoo barbaadan marii filannoo irratti dorgomuu danda'u yoo barbaadan dhiisuu danda'u jedhee filannoo itti aanuuf mootu karaa qopheeffataa jechaadha. Warri kuuwwan waggaa 3 dhufu kana homa takka haasa'uu hin danda'an.
homo hojjechuu hin danda'an. Isa qofatu nama hojjetee waa biyyaaf hojjete ta'ee of fakkeessee mul'isuu waan barbaaduuf filannoo itti aanuufis aangoodhaaf of qopheessaa jira. So namichi kun wanni inni gochaa jiru hundumtuu saba sobee, ummata sobee, addunyaa sobee filannoo itti aanutti akka itti ammootu aangoo irratti turu. Hannaanis kijibaanis deebisee hidhuunis jedhee jira. Yoo isaan waan amma kennineef kan hin fudhanne ta'e deebifnee hiinaa jedhee jira. So waggaa 2-3 booda deebisee hidhuu danda'a, ji'a 2-3 booda hidhuu danda'a, torban 2-3 booda hidhuu danda'a. So inni akkuma olaantummaa isaa itti mirkaneeffatu qofa uf qopheessaa jira. Kanaaf sabi keenya akka hin dogoggorreedha. So ummata irraa maaltu eeggamaa kan jetteef tokko guddaan akeekaa fi kaayoo abiyyi kana godhaa jiruuf uummanni Oromoo hubachuu qaba. Inni guddaan kana jecha yoo isa hubate nadiina jalatti jilbeeffachuu hin danda'u. Keessattuu immoo hooggantoonni jaarmoota siyaasaa Oromoo isa deemu kana sirriitti hubatanii fedhii uummataa malee fedhii abiyyi hordofuurraa uf adabuun daangaa malee barbaachisaadha. Maaliif? Arginee jirra Itoophiyaa keessatti filannoodhaan takka uummanni keenya bu'aa argatee hin beeku. Bara Haile Sillaaseen filannoon tureera, bara Dargii filannoon tureera, bara Wayyaanee filannoon tureera, bara Abiyyis filannoon tureera. Filannoodhaan biyya sanitti ta'an hundumtuu Oromiyaa saamsisu, Oromiyaa irratti olaantummaa saba biraa ijaaru, Oromoo cabsuu malee takka Oromoodhaaf bu'aan bu'u. Kanaaf inni amma godhaa jiru kun filannoo bara waggaa 5 booda of qopheessaa jira waan ta'eef. Jarri keenyas dogoggoraan filannoo bara waggaa 5 booda irratti hirmaanna jedhanii isaaf jilbeeffatanii karaa san irra deemuun irra hin jiru. Tokkoffaa wanni ta'uu qabu filannoodhaaf uummanni tokko dhiyaachuuf dura uummanni bilisa ta'uu qaba. We have seen this in 1991. Sabni bilisa hin tahin jaarmaa ofii barbaadu, hooggan ofii barbaadu filachuu akka hin dandeenye bara 91 argineerra. Bara 2018 deebinee argineerra. Uummanni Oromoo waan bilisa hin tahiniif hoogganaa isaa tikfachuu hin danda'u. Mootummaa ofii barbaade filachuu hin danda'u. Hanga sabni kun bilisa ta'utti filannoon biyya san keessa deemu tokkonu uummata Oromoof bu'aa waan hin buufneef. Sirna gabrummaa dheeressuuf saamicha qofaaf karaa mijeessuu waan ta'uuf waggaa 150 deeme kana itti dheeressuuf waan ta'eef Oromoon bilisoomuu malee nuti filannoo irratti hin hirmaannu kan jedhu isaan irraa barbaachisa jechaadha. Kana gochuuf ammoo uummanni Oromoo bilisoomee mirga hiree murteeffannaa isaa eega murteeffateen booda mootummaa biyya kan biyya akka filu beekuu qabna. Mootummaa Itoophiyaa filamoo, mootummaa Oromiyaa filamoo, ani lammii Oromiyaati jedhee mootummaa Oromiyaa filatamoo, ani lammii Itoophiyaati jedhamee filatama kan jedhu sunu adda bahuu qaba. Kanaafuu iyyuu adeemsi hegeree marii hegeree goolabni isaa yoo dhugaadhaan mariin kan jiraatu ta'e Itoophiyaa keessatti sabaaf salammoonni haga ammaatu mirgi isaanii argatanii beekan waan ta'eef sagaleen isaanii dhagahameen beeku waan ta'eef hooggantoonni siyaasaadhaa yoo barbaadan qawweedhaan yookaan ammoo waajjira keessatti waliigalan walitti dhufanii aangoo fi qabeenya biyyaa saamuu irratti qofa waliigalan waan ta'eef kun dhabamee sagaleen uummataa dhagahame inni duraa jechaadha. Haal dureen tokkoffaan sagaleen sabaaf salammootaa dhagahame eenyu akkamitti akka jiraatu eenyu wajjin akka jiraatu eega sagalee isaatiin murteesseen booda sabni bilisa ta'e mootummaa barbaade filachuu danda'a. Mootummaa sabni filate kanatu iyyuu booda negosheeshinii dhufuu qaba jechaadha. Negosheeshiniin kan barbaachisu saba bilisa ta'ee mootummaa ofii filate mootummaan isa bakka bu'ammootu iyyuu mootummoota biraatii wajjin akkaataa itti waliin jiraatan hariiroo maal akka qabaatan garas deemuu qaba. Sabni keenya xiyyeeffannoon isaa kanarratti ta'uu qaba. Oromoonni karaa nagahaatiin meeshaa malee qabsaahanis Oromoonni karaa meeshaatiin qabsaahanis ulaagaan isaanii kiraayiteriyaa number 1 otoo Oromoon bilisan tahin mootummaa filuu waan hin dandeenye otoo mirga ofii murteeffachuudhaaf carraa hin qabaatin mootummaa filee mootummaa keessa wajji jiraanna waan jiru waan hin jirreef filannoo sabaa irratti hirmaachuufis of qopheessuun nurra hin jiru bilisummaa saba kanaa mirkaneessuu irratti hojjechuun nurra jira. Kandishinii kana marii biyyoolessaa keessa hin jiru taanaan it is a nothing starter. Roma takka faayidaan qabu Oromoodhaaf. Itoophiyaa ofirratti haquba keenyaan mallatteessuudhaaf otoo sabni keenya sagalee ittiin kennin jaarmoonni siyaasaa akkuma hooggantoota Afrikaa kan biroo sagaleen uummataa ukkaamame namoonnummaan qubaan lakkaa'aman 200-300 hin caalle ofii isaatii waliigallee mallatteessinee irraa amma booda Itoophiyaan itti fufti yoo akka jedhan ta'e fudhataman qabu qabsoon Oromoo illee itti fufti kana namni hundumtuu mataa keessaa qabachuun akka malee barbaachisaadha kan jiru namni mul'ata fayyaa ta'u. Galatoomii Dooktar Makbib gara xumuraatti deemaa jirra waan ta'uu qabu waan enna yaadni kun yaada darbanii dookumentis qopheeffatanii inni maree biyyoolessaa jedhu kun dhugumatti mooraa qabsoo Oromoo diigee walitti buusuu irratti akka xiyyeeffate ifatti yoo xiqqaate ragaa lama argineerra akkuma Obbo Jamaalis jedhe inni tokko yeruma Oromoota 50,000 keessaa hidhaadhaa kanullee adda baasanii kun jara ragaa tokko kan biraa immoo
warruma amma kun as ba'anii yaada kanas nuti maddisiisee irratti mari'achaa qorachaa turre dokumentii sanadii qopheessine warri jedhu kunis nama gaddisiisa garuu nama qaanfachiisas namoonni nuti kabajaa gurguddaa qabnuu fi adda durummaadhaan waan kana keessatti bobba'anii irratti hirmaachuu jira waan isaanii mooraa qabsoo kana keessatti gochaa turan egaa ifa ba'aa dhufee argaa jirra waanumatti jiran kanarraan ka'uudhaan kana kun ragaa gahaadha yaaddessaadhas immoo tokkummaa ummatichaa kan tuqu hundumtuu yaaddessaadha maaliyyuu caalaa achuma irratti iyyuu tarii xiyyeeffadhaati maaltu ta'uu qaba isheetu irrattis gabaabsaati sa'aatiin sukkaa dhiibaa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf waanuma dubbachuu barbaade hundaa fudhate egaa Jamaaliin nutti waamtan inni baay'ee barsiisaa baay'ee pedaagoog thank you Jamaal poointiidhuma dura jalqabeen itti fufuuf hin kaa'ee baay'ee gaariidha. Ani egaa isa Oromoo keessatti maal fida jedhu irratti rakkoo baay'een qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif haala isaa ilaaluun nurra jira. Kan amma dubbachaa jirru bari Abiy biyya sanaaf nagaas hin fiduu araaras hin fiduu waan jedhu biyya walii gallee booddee warri kana wajjin Abiy wajjin haasa'uu barbaadus wallaalaa miti beekaadha. Kanaaf waan ta'uu danda'u maa inni jarri warri kana barbaadan Abiyyiin ta'uu jechaadha. Kaampii Abiyyi keessa lixu. Uni garuu kaampiinuma keenya keessa jirraa jechaadha. Kaampiin Abiyyi immoo han amma nurratti gochaa jiru caalaa nun godhu. Si wajjin haasofnaa nagaa finnaa akkaa jedhe boombii darbachaa jira. Nama naannoo hundaatti Booranatti Wallaggatti nama fixaa jira. Maal nu gochuu danda'a? Jarri kun achi dhaqanii gatii dabalamanii fi baalaansiinsaa amma kanatti jijjiirratti hin fakkaatu. Lammaffaa immoo takka maal seete beektaa? Rakkoon jiru fira kee fi diina kee wallaaluudha. Oromoo utuu hin ta'in dhaqanii warri nuti shakkinu kun dhaqanii Abiyyi wajjinoo ta'anii unuuf riliis wanni dhuma nuyi qabsoo keenyatti funna. Itti aansee han barbaachisu maal wayyaree isa jedhu obbo Jamaalis tuqeera. Maal wayyaree Abiy sisamin inni keessa jirus waan inni fiduu danda'us nuun malu. Unuuf nuun ta'u yoo jenne alternaatiivii hankeenya qabaachuudha. Hankeenya hoon jedhu ajandaa akkasii keessatti yeroo balleessuu otuu hin ta'in yeroo balleessuu miti nama hojjennu saba keenyatti maa jirra. Maal jedhe inni bishaate amma inni dheedhii nama bishaatutti inni bishaate gubataa jedhe gomoraa namicha tokko. Nuti warri dubbiin kun namaa galee warri joornaalistiin warri waa dubbisuu danda'e saba keenyaaf kana himuudha kana barbaada. Kana jechuun maal jechuudha? Oddootti ta'anii haasofsiisanis qabaachuun nurra jira jechaadha. Meediyaa cimsuu jechaadha. Kanaan sabni keenya barbaadu. Isa ofii barre kana ibidda nuti dhaqnee tuqnee bira deebine sana nuti waarnii goone waggaa 2-3 dura didee dhaqee nama ficciise kana deddeebinee himnee ilaali sitti meera. Kunis immoo caalaa sitti fida jennee himuudha. Kanaaf meediyaa qabaachuudha. Lammaffaan Abiyyiin ofirraa darbachuu danda'uudha. Abiyyi miti mootummaadhuma Itoophiyaa kanaan duras jechaan ture. Mootummaadhuma Itoophiyaan government isa jedhamu sana. Abiyyi government haadha ishii balleessuuf saba ofii qopheessuu. Governmentii keenya miti akkuma kanaan dura jenna. Isteetiidhuma sana wajjin lola keenyatti cimsuu. Kanaaf immoo qawwee nu barbaachisa. Malli isaa kanuma. Isa durii hin qabnetu har'a jira. Namni qophaa'ee jira. Kanatti naa guutii an jedhu jira. Jara sana cimsuu. Sadaffaa qabsoo keenya kiliirii gochuu. Kiliirii miti. Yoo kuni ta'e kuni ta'a. Yoo namni hiikame negotiationii goona isa jedhu dhiifneeti no enough is enough. Abiyyi irraa waa tokko hin eegnu. Nuyi Abiyyiif nu dhumeera nama keenya ajjeeseera qeerraa buqqiseera jennee garaa kutannee warra adiittis warra gurraachattis kana himaa du'u. Lammaffaa immoo nuyi it doesn't play any role.
Abiy nagaa yoo ta'e Abiy yoo barbaade faasiliteetii gochuu danda'a. Garuu gaaffii keenya hiikuu hin danda'u. Faasiliteetii han godhu mootummaa Itoophiyaa idda bu'ee nuti immoo akka yaaddattoota warri adda bilisummaa Oromoo kaasanii turan gaaffii kanaas maraatti fagoon deemne maaliif kun maal barbaachisaa jedhee dubbiinsaa achumatti gatate. Kiliirii ta'uu nurra jiran akka kanaan dura wanni jechuun nuyi mootummaa Itoophiyaa wajjin otoo hin ta'in biyyatti isteetii Itoophiyaa wajjin rakkoo qabnaa. Rakkoo kun hiikame malee Oromoon beektu mali Oromootu biyya bisa bare Oromoo dhiigaan nama Oromoo ta'ee dhaga Oromummaa naafu nama akkasii maal jechaa turan waggaa 3 dura gaaffiin faranjoonni Herman Koonfaa kuni Oromoodha. Oromoo yeroo baay'ee undermined ta'ee ture amma Oromoon humnarra dhufee gaaffiin Oromoo hiikame garuu Oromoon dhufe suni mootummaa Itoophiyaa ripirezentii godha. Govermentiin ansaa ta'u malee. So nuyi gaaffii keenya kiliirii gochuudhaan kanarraa fe Jamaal baay'ee gaariitti dhiyeessitee sirriitti tarreessitee kana caalaa gadi buufne gaaffii keenya xiqqeessuudha. Gaaffii baay'ee gatii qabatanii gaaffii tokkodhaan qabnu. Gaaffii tokko isteetii Itoophiyaa lolaa jirraadha. Gaaffiin kana wajjin wal qabatee hunduu hin hojjetu. Mootummaa otuma nugusa nugootan biyya sanatti biyyattiitun guddatu. Han jedhudha ani standing qabu galatoomaa. Galatoomaa waan tokko yeroo furmaanni guddichi qawweedha hidhannoodha yommuu jennu akka nama dhuunfaatti yaada nama dhuunfaa akka ta'e kan hubatamu barbaannaa yaada keelloos akka hin taane yaada chaanal Oromiyaas akka hin taane maaliif keessaa Itoophiyaadhaa wajjin wal qabatee keessaa uumuu miidiyaalee hawaasaa kanarratti sensitivities towards baay'ee ol ka'ee jira jechoota kana babbaqsanii ilaalanii waan jechuun duullis immoo ammaatee waan jiruuf akka yaada dhuunfaatti akka fudhatamu akka yaada Oromoon Oromtichaaf dabarsaa jirutti akka fudhatamu yaadachuun barbaade obbo Kumsaa nu xumurisiin urkaa dhiibeera yerooni argine egaa waan kana keessa Oromoo waan eeggatu tokkoyyuu hin qabu. Marii biyyoolessaa kana keessa waan eeggatu hin qabu. Irra guddaayyuu kan Oromoo diddiiguudhaaf akeekkateedha kan jedhu waan ta'uu qabu yaada gabaabsitee daqiiqaa 3-5 tokkoon nu kenni nu xumuri. Maayikii keemurraa fuudhi cufaadha. Gaariidha baay'ee gaariidha Dr. Makbabii fi Jamaaliyyuu baay'ee isaa xumuranii gaariin dhaggeeffadhe galatooma. Ilaa tasfaa'ee maal inni waliigalteen biyyoolessaa kun eenyuun kan inni kalaallate eenyuun kan inni kallattiitti ilaalu jennee ilaaluun nu feesisa. Wanti isaan hojjetan kun kan inni hojjetamu hundumtuu Oromiyaadhaaf. Yaadatte yoo ta'e kan izamaan baase waan biraamini Oromiyaa iddee shanitti gargar baasan amma dhiyoo kana immoo iddee 17 godhan immoo baachuun dhagaa yerootti jijjiirama. Maal jechuu kooti taargetiin isaanii ni jalqabaa Itoophiyaadhaaf rakkina jedhanii kan isaan yaadan fundamentaalii rakkoo Itoophiyaa jedhanii kan isaan yaadanii agartee caaseffama Oromiyaa kana ijaaramuu Oromiyaati. Afaan Oromooti biyya Oromooti. Isa kana kan isaan balleessuu barbaadan inni kun biyyoolessa nu gochuu dadhabee national consensus uumuu dadhabne dhalootatu afaan biraa dubbataa dhalootatu yaadama kan biraa qabaa konseptii kan biraatiin lafaa ba'a. Abaa'ooni yookaan qabsoon Oromoo dhaloonni akka inni konseptii kan biraatiin lafaa dhalatu godhee isa kana balleessuu nu barbaachisaa kan jedhudha waan biraa miti quba qabaa. Kanammoo kan si agarsiisu fakkeenyaaf dhugama dubbachuudhaaf warra amma kana qawweedhaan ol balleessan warra Tigraay wajjin illee rakkina guddaan qaban maal jedhee jettee Adaanach Abeebee yeroo tokko Gondorii immoo sanatte Tigraay cituu barbaaddi yoo ta'e adeemtu jette yaadatta basically Tigraay keessaa karaa baqatan barbaadaa jiru biyyi fa'aa akkatti baqatan miinsi ittiin Tigraay keessaa baqatan barbaadaa jiru. Biraanuu fama Tigraayitti hajamaa hin jiran it's not their business.
achi waa barbaadan jiran waanni iji isaanii irra jiru kan isaanii agartee kallattii godhatanii ilaalanii balleessuudhaaf agartee yoommoo balleessuu jechuun Itoophiyeessuudhaaf Itoophiyaa ganamaa sanatti Itoophiyaa hundee Itoophiyaa haadhootti isaan deebisuu barbaadanii qabsoo Oromooti. Qabsoon Oromoo immoo namoonni tokko dogoggoraan kan kaleessa jalqabde kan amma kana warra dhaabotii ammaa kanatti hidhamtetti fakkaatan lakki qabsoon Oromoo gaafa inni caberraa gaafa inni biyyasaa jalqaberraa dhufaa darbaa dhufteetu jenereeshinii kana bira geesse. Waan isaan balleessuu barbaadan qaqqoba qaban waan agartee dhufaa darbaadhaan dhawaataan darbee dhufee dhaloota keenyarra nu bira darbee moo dhaloota kunoo dheengaddaa wanciiti woboo koo ittee xixiqqoo sirbitu agartee taawwannuu sanarra achi gaheera qabsoon kun kan isaan balleessuu barbaadan sakala kan biraanuun abjuun koo inni jedhe the vision of agartee Abiyyi biratti the visionary of Ethiopia is Biraanuu visionin Biraanuu immoo Oromoo balleessuudha. Dhimma Oromoo balleessuudha. Dubbiin Oromoon harkaa qabu amma maqaa ol balleessuutu hin ta'in ganda keenya dhuftee keenya agartee dhuftee keenya ganda keenya karaa nu irra deemnu karaa nu ganda nu itti galuu barbaannu bakka nu dhannu sana balleessuu waan barbaadaniif yaadattee otee jalqaba kanas hin jedhe bakka nu hin jirretti kan nu keessa hin jirretti Itoophiyaatti nu mallatteessisanii ammaa booda ilaa Itoophiyaa gaarii taataniittu alaabaan kunillee kan keessanii hin dogoggortan malee wayyaaneetis hin dogoggorsa malee kun biyyi kun kan keessanii Minilikilleen Oromoo dhagartoon koossaa jedhee nutti himuu barbaadu. Kana wanti biyyoolessi tolchaa jiru jechuudha. Dhimma biyyoolessaa kana innaa ilaallu kana. Isa kana gochuudhaan immoo maaltu argama Jamaal lafa kaa'eera. Tokko Abiyyi kun waan beekamaadha Abiyyi dandamachuu barbaada. Dandamachuu barbaada amma rakkina guddaatti jira. Ikoonomiin kufeera, biyya addunyaatti jibbameera, Nobel Prize kunoo maniitiin engada Norweejiyaan sun gadi baatee dubbatte irraa fuudhuuf deemu maqaa badeera, maqaa baduutu hin ta'e nama nagaa fida jedhee addunyaatti nagaa agartee shillimaatiin yookaan immoo badhaasni nagaa kennameetu amma kana nama lolaa, nama jeequmsaa, nama ajjeesu agartee contrary to our conception jetaniiti sun contrary to our thinking agartee wariitti participate godhe waraana biyya sanatti fide waraana sanaan immoo nama hedduuti dhume kuni qaaniidhaan nu dhaqee kan jedhu kanaaf inni dandamachuu barbaada dandamachuu immoo qofaa miti eega dandamatee booda angoo sana itichuu barbaada akkuma Jamaal jedhaa ture dandamatee itichuu barbaada eega itichee booda immoo itti fufuu barbaada. Agartee kun hundumtuu kan inni ta'uuf kana warri cinaalaatti harka rukutan kun immoo dandamachuu isaa keessaa isaanis waan nyaatan kana dandamatu. Dandamachuu isaa keessaa isaanis waan itti jiran kana akka inni itti isaan itti godhu achi keessa lubbuun isaanii itti fufti jechaadha. Amma dubbatteetta waa'ee kabajaa dhugaadha maanguddoota baay'eedhaaf kabajaa qabna. Kabajaa qabaachuun garuu mirga keenya dabarsinee laachuu miti. Gargar waan isaan Oromoo foodaniif waan isaan dadhabaniif Oromoon kabajaa qaba seenaa keessa jiraata. At the same time waan Oromoo irratti xaxaniif waan Oromoo gargar baasaniif waan qabsoo isaa quucarsaniif waan gadisa xiqqeessaniifis immoo Oromoon isaan gaafata. Lamaan wal qixxee deemtu jechuudha. Kabajaa duwwaa laattee fi dhiiftamin kabajaa wajjinis immoo gaafatama laattaaf jechuudha. Maal godhuu qabna inni jedhu baay'ee barbaachisaadha. Sa'aatii keen fudhadhu kan naatti sa'aatii gabaabaadha. Wanti nuyi gochuu qabnu utuu hin nuffiin utuu hin dadhabiin agartee kun dhimma keenya miti. Kunoo isa namni keenya itti dhume isa qabsaa'onni keenya bakka isaan itti bu'an dhaban balleessuudha. Agartee ifaajjii isaanii bishaanitti naquudha. Nagaanis immoo biyya keenyaaf karaa kanaa hin dhufuuti. Dhimmi kun nun ilaallatu jennee consistently afaan tokkoon haasa'uudha. Isa kana innaa goonu immoo nu ofii keenyaaf ofii keenya walii keenya gidduutti agartee ol amantaa olii galtee kunoo amma akka organizationii Jamaal fa'aa gaggeessanii kun
agarte olitti mataa qabachuu nu barbaada. Wanti mootummaan Itoophiyaa dhufaa darbaa itti milkaan inni guddaan gargar nu baasuudhaan. Kun amma elementarii ta'eera ijoollee xixiqqooti beekachuudha. Abiyyi immoo isatti baay'ee specialize godhe maaliif nu keessatti dhalatee nu keessatti guddatee waa'ee keenya beekaa saayikooloojii keenya beekaa kanaaf gargar nu baasaa jira. Kanaaf agarte hidhaadhaa hiikamuu akka kennaatti ilaaluun nutti hin jiru. Akka kennaa agarte namni keenya nagaa jiraachuu mirga isaati malee kennaa Abiyyi miti. Warri hidhaadhaa hiikamanii agarte Abiyyiidhaadhaa nu hiikeera lammaffaa waan dubbannu gaa akka kennaatti ilaalamuu itti jiru. Dhimmi Oromoo inni hidhaa isaan seensisuni ammayyuu bakka sana hudduu duubayyuu deebaa jira waan ta'eef kun ilaalamuu itti jira kan jedhudha. Kan Oromoon humna isaa beekuu qaba. Agarte undermine of gochuun qabu Oromoon arraan kana kan laga keessaa waraanaa jiru Tasfaayee agarte kan maastersii qabu kan PhD qabu kan beekadha digriin silaa gaaffii mayyuu qabu. Agarte kanaaf we should not undermine humna guddaa qabnaa Itoophiyaan calluma jettee nu farramsiiftee bakka duriitti nu deebisuu hin dandeessu. Agarte humna keenyas beekuu nu barbaachisa. Ofirratti amantii qabaachuu nu barbaachisa. Ofirratti amantii immoo afaaniin qofaa miidiyaan qofaa utuu hin ta'in humna keenya ijaarree ofii ijaaramne isa nu cabsuuf deebisee nu Itoophiyeessuuf deemu kana lakki nu Oromoodha. Oromoon immoo dhalootaan nu laatame oliin immoo kan nu jiraannu hojiin haasofnee irratti olii gallee yoo atis kana naa laatte anis kana sii laadde isayyuu yoon barbaade. If agarte isayyuu yoon barbaade fedhii kootiin malee ati akka itti barreeffadhu ati odaa gatii ati odaa jala lammeeffaan taa'inii manni barnootaa kee akka ta'uu hin qabu anatu ani kana dura asirratti dubbadheera. Biraanuu waan nu ijoollee keenya barsiifnu nutti himuu hin qabu. You should not tell us. Ijoollee keenya kan barsiifnu nutu beeka. Waan barsiifnu nutu beeka ijoollee keenya. Biraanuu ni kan nu barsiisu ijoollee keenya. On purpose dhaloota balleessuudhaaf waan isaan godhan agartee amma namoonni baay'een waan PP waan kan hojjetaa jirtutti fakkaata. No, the background hojii background kan hojjetaa jiru humna nafxanyaa ijaarametu Itoophiyaa deebisu. Itoophiyaa deebisu kana keessatti immoo Tigraayin dhahee balleessu dhahee dadhabsiisee kutee laatee keessaa ba'udha. Tigraayin gara Itoophiyaatti deebisuudhaaf fedhiin qabu. Humni nafxanyaa Tigraayin Itoophiyaa jala bulchuudhaaf fedhiin qabu. Humni nafxanyaa kan inni itti haajamaa jiru qabeenya Oromoo, daangaa Oromoo, agartee saba Oromoo, humna Oromoo keessa jiru. Kana kan isaan taargetii godhaa jiran. Kanaaf humni amma wanti biyyoolessaa jedhu kun namoonni baay'een maaltu ni dhibee kun kanuma nama biraati. No, kan nama biraa miti. Humni biyyoolessaa maaliin marii biyyoolessaadhaan kun humna Oromoo diiguudhaaf ta'ee jedhamee irratti yaadamee sagantaan lafa kaawwatamee irratti hojjetame jechuudha. Kanaafuu Oromoo qotaachinaa jira, beekaa koo qabsaa qotaachinaa jira jennee achitti dagachuun nu barbaachisu. Wanti nu barbaachisu agartee lakki ofii keenya mirga keenya immoo amma kanuma Jamaal jedhe sana mirga keenya kan amma kanumti nu aarsu yoo tokko inni kun nama gaafannee fudhanna bilisummaan keenya harka keenya keessa jira. Amma yuutti siinne irraa quba qabaadhu. Agartee 2012 amma 18tti qabsoo hamaa goonee bari mirga keenya fudhannee turre numa keessaa dhaqanneetu mirga keenya sassaabnee orruma wayyaaneef ergamaa turetti laannee biraa deebine. Amma gaasanarraa barannee lammeeffaa kana dabaluu nutti hin jiru. Lammeeffaa gadi baanee hiikkadhu jechuu hin qabnu waraana keenyaan. Lammeeffaa gadi baanee agartee diigame jechuu hin qabnu. Lammeeffaa gadi baanee bilisoomteetta jennee tun hin bilisoomin. Uummata keenyatti himuu nu barbaachisu. Uummata keenyatti kan himuu barbaachisu mirga keetiif falmadhu. Karaa nagaas falmadhu, karaa humni sitti dhufu kanaas falmadhu jennee itti himuu nu barbaachisa. Opidiyoo keessaa dhaamsa gabaabduu. Opidiyoo keessaa Oromoodhaaf quuqama kan jedhu hin jiruufu malee yoo jiraate yeroo isaan agartee waan kana jala dhaabbatane amma kana. Isaan jaallatanis jibbanis Oromoon agartee deebee akka isaan barbaadan sanatti Oromiyaan hin diigamtu. Afaan Oromoo hin badu qabsichuma dheerata malee garuu yoo Oromummaa qabaatan yoo dhuguma uummata Oromoo irraa dhufan ta'e yeroo isaan jala dhaabbatanii didan kana
kan nuyi naasayin yeroo biraa Jamaaliin nu deebisi kan nuyi naasayin tokko ol dhabdee guddaatu PP keessatti deemaa jira yeroo ammaa kana of kachuu barbaadu inni dho'ee bahuu qaba yeroo inni dho'ee bahuu ga'us dhiyaataa jira. Gabaabumatti gaa waan hedduudha saabjektii hedduudha kan warra kaamu wanti nuyi irratti immoo fookes goonee fi gochuus qabnu gara fuulduraatti wanti biyyoolessaa kun nuun hidhaa kaa'ee Itoophiyaatti dhimmataa keenya maqaa keenyaan dhaqee mallatteessee Oromoon dhumateera ammaa booda Oromummaa kan jedhu dhumateera ammaa booda Oromiyaa kan jedhu diigameera ammaa booda jechuu barbaada. Maalin obbo Kumsaanu jalaa baaseyyuuti isumatutti bu'eemoo kada isaatti xumurateellee fakkaata waan saagaa wanni marii biyyoolessaa jedhu kun tokkoffaa odeeffannoon haaraan iyyuu guyyaa guyyaadhaan as ba'aa jiru waan akka salphaatti yeroo gabaabaa keessatti dubbatamee dhaabatu fakkaatu karaa biraatiin immoo jarumtu immoo waggaa 3 lafarraa harkisuudhaaf qopheeffannee jirra waan jedhaniif itti deddeebi'uun keenyan oolu amma har'aaf nugaa obbo Jamaal daqiiqaa tokko lamaan waa'ee amma duula sa'aatii tokko walakkaa booda jalqaban itti fakkaata hagam akka turuu fi itti dabaltee dhaamsa dabarfachuu qabdu yeroo kaameraa bira jirtu kanarratti gara biyyaattis hin deema sagaleen keenya kuni daqiiqaa tokko lamaan dhaamsa itti dabaltee dabarfachuu yoo jiraate. Duulli amma deemsifnu kun xalayaa duratti jedhe san deeggaruudhaa fi sabni keenya akka irratti hirmatu barbaanna. Bifa lamaan deema tokko tiwiitarii irratti namoota addunyaa kanarratti dhiibbaa gochuu danda'an hunda akka dhaqqabuuf tiwiitarii jira tiwiitii san godhanii lammaffaan immoo xalayaadha. Xalayaa kana deeggaru akka amma duratti Dr. Makbib jedhanitti Abiyyi nama akkamii akka ta'e kan ibsu. Abiyyi gaafa aangootti dhufu dugdaa fi gurmuu ilmaan Oromoo qeerroo irra ejjetee akka dhufe gaafa immoo aangootti bahee achiin booda sirna inni deemsisuu barbaadu kana qeerroon Oromoo akka hin fudhanne waan beekeef ijoollee duraaniin karoo gaafa agartee basaasaa wayyaanee ta'e galmeeffataa ture hundumaa diina godhee akka isaan irratti duule. Isaan irratti duuluuf ammoo sirna nafxanyaatii wajjin tumsa akka walii bahanii fi Oromoota kuma hedduutti lakkaa'aman akka ajjeesee fi kaawwan immoo mana hidhaa keessa akka galche. Kana waan ta'eef adeemsinni amma deemaa jiru kun Oromoo biratti fudhatama takkayyuu akka hin qabne. Kanaaf ammas immoo akkuma addunyaa duraaniin sobe karaa nagahaa jedhee sobe akka addunyaan hin sobamne kan barbaachisu yaada Oromoon jedhu kana kan namni hundumtuu itti amanti irratti waliigalu yoo kan jiraatu ta'e qofa addunyaan waan kana bira dhaabbachuu akka qabdu xalayaa mootummoota addunyaa United States akkasuma kan biroollee akka dhaqqabuuf achirra taa'ee jira waa lama jechaadha. Tokko send a letter kan jedhu jira. Send a letteriin kun xalayaa barreeffamee mootummoota amma isinii jedhe kan hundumaa namni kiliik godhee qofa ingaa takkittummaan ergama jechaadha. Maqaa fi iimeelii qofa itti kennu sun tokko kana lammaffaan ammoo tiwiitiin achirra jira. Tiwiitiin kun waa lamaa sadii irratti xiyyeeffata. Tokko naashinaal diyaaloogiin kun akka inni haasamaa jiru sirrii miti fudhatama qabu nu biratti kan jedhu. Lammaffaa ammoo akkuma quba qabdan biyya keenya keessatti waraanni Eertiraadhaa baay'ee babal'atee deemaa jira. Naannoo Wallaggaa fi Jiddugaleessa keessatti akka malee hammaataa deemaa jira. Milishaanii fi naannoon Amaaraa baay'ee babal'atanii jiru. Walloo keessatti uummata keenya kophaa itti gartee dallahanii ajjeesaa jiru. Kanarratti xiyyeeffata. Tiwiitiin sun heddumminni isaanii dhimmoota kana lama irratti. Tokko waraanni Eertiraa biyya keenya keessa haa bahu. Lammaffaa milishaan Amaaraatii fi naannoo isaan jedhan kun Walloo fi Wallaggaa fi naannoo Tuulamaa yookaan ammoo Jiddugaleessa keessa haa bahu. Naannoo birootis haa bahu kan jedhu irratti xiyyeeffatee kana uummanni hundumtuu akka irraa hirmaatu. I think akkuma jetti sa'a tokko booda kana booda sa'a tokko qofa na hafeena fakkaata jalqabaa warri biyya keessa jiranis warri biyya alaa jiranis warri Middle East jiran yookaan biyyoota Jiddugaleessaa jiran addunyaa irra kan jiru Oromoon hundumtuu Global Oromo Campaign jedha. Namni hundumtuu akka irratti hirmaatu asiin jajjabeessuu barbaada. Kan biroo every Wednesday akka karoora keenyaatti gaafa roobii hundumaa sa'a kanarratti jala saama wal fakkaatu irratti irra deddeebinee mirga namooma Oromoo laalchisee dhimma siyaasaa mirga dinagdee laalchisee duula wal fakkaatu qindoominaan itti fufna. Namni hundumtuu gaafa roobii sa'a ammaa kanatti sa'a jenne kana sa'a kana booda sa'a tokko booda akka of qopheessu yeroo hundaa kana irra jajjabeessuu barbaadaa nu gargaaruu keessaniif baay'ee galatooma ulfaadha. Fayyaa ta'an isiniin jedha. Galatoomaa isin hunduu Dr. Makbib walitti deebina gaarraaf nu gaanatti fakkaataa nu kaadhibee sa'aatiin sirbumaas istuudiyoo keessaa qabnu tokko nagaa walitti dhaabnaa nagaa taanu jiraadha. Fayyaa ta'an.
Saboba uyo galeta emale supenga jananta u Lenchata edala den kodolle mota are namni baka kabe kudibeda nanahare muki ketina hare sestera tuna Ijole biya goti gugura matanfura enyuna le malir bunga badura Oto birbirse jiru maltu farsa mitire anim beku gudanga ba Afrika oromo ko mitire oromia mitire sirna gada mitire ha oromumma mitire gada fi dugada kalachi kenya jibu bisafuda kabanyi kenya gada male Farsinu gado, nubamdullah, inkamnu mado. Nangalam jenu namni osonge, palan argatu namni balombe. Nanyartunne, innau gonka, duga irra, maltuna dorka. Esatti kube namni duga bude, galgalan tolu namni sobabdu. Kudan numa gorse Imadina nani fugu gitti dabse Obsi danga darbu kaba Arki boku kabe bodes numa kaba Natu si bata situ obdadaba Obsu fi doksu ko dabu masete Obsu fi doksu ko dabu masete Ni bekti ngarang ko sakana gote Bila tukara, ugan nama, galgala gala, hada bacabsa ini karabeku, hakat tinggafu namni hakibeku, kangan usman, iyite kajen, ekaribna, kadat tidawe, enyutuna bubutare nyara, esimula tu beki garanira, mamna nyara na nyaru kanara, mala nara siginaru kanara. Yo jirane birra walagar yo jabane birra walagar yo waltane mule walagar yo jirane birra walagar yo waltane mule walagar walagar walagarre birra wali tarbubir walagarre birra wali tarbubir walagarre jira wali sargupe wala garra birra wala garra Ya jole kan jenne nole ya jole kan jenne nole ya jole amasna vole gada male farsinu gado nubamdullah inkamnu mado nangalam jenu namni osonge palan argatu namni balombe nanyartunne innau gonka duga irra maltuna dorka esatti kube namni duga bude galgalan tolu namni sobabdu lugan gatti satirati akargende tu garada filati
gaafa ol baatu tulluudhaan mul'atti gowwaan oseen karra cufa namni kufuu hawwee deessumatti kufa garaa kuteessatti dukkanni ni ifa obsuu fi dhoksuu kooda buma seete ni beekti garaan koosa kana goote sibiilallee sibiilatu qara dhugaan namaa galgala gala hadhaaba cabsaa inni karaa beeku hatatti gafuu namni haqqii beeku sangaanus naan biyyite qaccee beekaaritnaan yaadatti dawwee eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira gaafa dhiiraa lubbuun dabartu eessa baashii silas du'a naftu gaafa giitii lubbuun dabartu eega jaaduu lubbuun nama rartu eega dhiiraa lubbuun nama rartu gaafa giitii lubbuun dabartu gaafa gootaa lubbuun nama rartu gaaf dhugaa kee lubbuun dabartu wala garree jira walii sarbuubir wala garree jira walii sarbuubir wala garree jira walii sarbuubir wala garra birra wala garra